What's up? Fudhateetta moo fakkaata sagaleen kee sirrii miti maanni wasaas deshallabu wareegamtus hin gaabbu jedhee Oromoodhaaf dubbate, Oromoodhaaf falme, Oromoodhaaf iyye, Oromoon akka dammaqutti, Oromoon dammaqee akka duubatti hin deebinetti iddoon ga'uu qabdu iddoo kanatti gochuu qabdu kana jedhee galma tokko keessatti akka waan Oromoo hunda walitti qabeetitti humna artii isa keessa jiru, humna artii akka laboobaa ibiddaa isa keessaa boba'uun ummata Oromoo onnachiise, ummata Oromoo si'eesse, isa of dagate of barsiise, isa of irraanfate dammaqse, isa of gurgure akka inni deebi'u godhee isa ciniinuudha gamullee akka inni dhungatu godhee humna artii biyya kana keessatti humna artiin qabu guddaa diinaafis firaafis kan agarsiise galma tokko keessatti Hacaaluu Galoo yoo duun illee nu gaana jedhee na bira darbe ani sattaaneetiin sirban Galoo akka maala baankeetti bin dhufne atas duuriyaa dhaqee Game night. Eda, wanatti kanan calqabiin biyya kanatti gadeedha. ከአቅሙ በላይ ለሀገር ብዙ አስቀምጦ ማን ነው Hacaaluu ነው የሚረሳው? በዚህ እድሜው እንዲህ አይነት የጀግንነት ታሪክ የሰራ ታንክና መድፍ ፊት ለፊት ቆሞ የተዋጋ እና ለሀገሩ በመሳሪያ አይደለም እኮ በሽጉጥ አይደለም ወይ በታንክ በመድፍ አይደለም በማይክ ማን ነው? ዛሬ እኮ የምናየው ትንሽ እውነት መናገር የምንፈራ ሰዎች እኮ ነን እኛ። Hacaaluu እኮ ሞትን ሳይፈራ እውነትን በማይክ የተናገረ ልጅ ነው። በቃ አለቀ። Danganya margau Obsusna vintane Densusna vintane Urroni namate Nambaran antau Surre jilbaran Numte Pinabatu waranata Surre jilbaran Numte Tabatu waranata Orroke ufitti dhufe tabbatu tattaafata yoo yartuun nama nyaarte maal sakkaan ilaalu nyaara dhoowwatuu malee akka shiillamuu nyaarre biyyee nyaachisuu malee yoo sartuu raananii gaafa sodaatamanii Gadi galoon bineensa mataan ishee caakkaan nabu. Gadi galoon bineensa mataan ishee caakkaan nabu. Gadi galoo abbaa warraa barcumni furriin nabu. Gadi galoon naddooni funyaan cilaattiin nabu. Qallayyoo ilmoo namaa garaan ishee murtiin nabu. Margatoo garbuu. Waan guddaa malee waan xiqqaa hin hawwatu. Inuma yaadatu. Dan sana olah ini kefata pakai situ mida Hacaaluun baik kan itu kok berarakina nama horin isan dincine turiyin karamotu mati jaramani pot mana laf pot gaf jidani ini rakofe sate kana jilbita esa ka ese sadaq mutodi mu kufe kana fu kana galmangoo keessatti nuti maal gochuu qabna jettee Oromoon haa xiiqattu gumaa ilma isaanii haa baatu. Ormi Oromoo fuuldura of danda'ee dhaabbatee Oromoo moo'ee hin jiru har'as kaleessas hin turre har'as hin jiru gara fuulduraattis hin jiru. Hacaaluun gandaaf hin qabsoofne
uummata Oromoo bal'aadhaaf jiraate lubbuusaa kenne wanta awwaardii Hacaaluu irratti invest goonu yoo sammuu qabaanne yoo ka dhageenyu ta'e yoo ka wal dhageenyu ta'e wanta awwaardii Hacaaluu fi maqaa Hacaaluutiin hojjetamu hunda irratti invest goonu Hacaaluu laallee goonu. Namni akkanatti waan hunda gandaan ilaalu kun dhibee qaba jechuudha. Tokko immoo Oromummaa kana characharee jiraachuu barbaada. Characharee jechuun bakka lagaan balbalaan gandaan godheet characharee jiraachuu barbaada. Hoosuun hin jiraanne waan hin jiraatullee ittiin fakkaatu. Tokko mana barumsaa mataarra ijaartu malee isaan galu. Wanta haasofte inni dhugaan dubbadhaa. Amma yeroo Gibsii fi Itoophiyaan kubbaa anatu akka mootu godhe itti anatu raajii. Akka artiitti eenyuun dinqisiifattaa onaan jedhu ani akka artiitti Hacaaluun dinqisiifadhaa jedheen.